Soddaa mee kaan jee dhagaye, soddaa, soddaa, wallahi dhageeffadhu, soddaa kiyya, meenaa sin sii fi dubartiin tokko hin ta'ina. Rabbitti kakadhe. Miknaatum nama waslaattaa liivii gubbaa beeniitti ofiitti maseene dhuuni simbaamii akkanaa kana ni alsamaam. እናት ልብዳ የእናት ibsi baddaa sin bala aboo sim jedhi qorra kee haadha salee afaan ajaa gootee dhaggeeffadhu. Jalatti qadaadee. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu, hudduu teetii saliiti dhaggeeffadhu, siif jechaan dhaggeeffadhu aboo, dhaggeeffadhu, hudduu ayyoo haadha keetii saliiti sim jedhi immoo qorroffee haadha salee dhaggeeffadhu, si dhaggeeffadhu, baqee haadha keetii salii. Konkaa qunxurroo irraa hin qabne. Hudduu haadha keetii saliiti yaani si garsiisan warabbalka. Ummaa teenaa fiti ummaa teenaa fiti saleetii si garsiisaati, viidiyoo waraabaa hudduu ayyoo haadha keetii salii akkaan qabuuf akkaan hin qabne siin garsiisa. Ati garii baaba. Haadha keetii salii dubartiidha, ati dubartii, wallaahi ati dubartii, warabbalkaaba wanda አይደለም አንተ wallaahi. Naafii wanni gadhiisa naafii wanni gadhiisa fi. Ati dubartii, ati dubartiidha. Waa'ee dhimma mee ani osoo ati an dhiira taate dubbii arraan tana reedii dhageeffadhu, dubbii reediitii fi haadha dubbii reedii fi umma biraa ol san booda silaani wallaahi billaahi nama jidduun illee hin seenu, silaa nama qaanfatu taate Akka ilmoo namaa silaa nama saalfatu taate ati ammaas ilma Arsii illee miti, Arsiin himatin ati. Diqaalaa Arsiituun taatu ati warabba kaaba diqaalaa Arseetuun taatu innaa Arsee dhiisii laal, manni Arsii akkatti haasa'u, akkatti dubbatu, akkatti haasa'u beeku, akkatti taa'u beeku, akkatti nama jiddullee haasa'u beeku. Ati diqaalaa Arsiituun taatu, dhaggeeffadhu, diqaalaa Arsiituun taatu, Arsii dhiisii wallaahi billahi. Fokkata. Tuu ayyoo haadhateetii ajooytuu san keessa dhaqee sali deema. Bulkaabaa fuuldumaan kee ilaalan. Hidhiin kee immoo Ilma haati takkaa paantii ofirraa hin jijjiirin. Ilma haati takkaa paantii ofirraa hin jijjiirin. Wallaahi laziim Qomaata. Qunxurroo jechuudha. Ilma haati takkaa paantii ofirraa hin jijjiirin ni barate. Ilma haati paantii takkaa ofirraa hin jijjiirin ni barate. Naafis salaam. Ilma haati takkaa paantii ofirraa hin jijjiirin. Ilma haati paantii rajaa. Shintibeetii ilma haati shintibeetiidha. Ilma haati shintibeetii. Ilma haati shintibeetii. Ilma haati shintibeetii. Yoom takkaa dhiiraa agartee taanaa si garsiisa. Yoom takkaa dhiiraa agartee anaa si garsiisa. Yoom takkaa dhiiraa agartee. Qaalaa yoom takkaa dhiiraa agartee anaa si garsiisa. Yoom takkaa dhiiraa agartee. Yoom takkaa dhiiraa agartee. Yoom takkaa dhiiraa agartee. Rajoo rajoo garaa rajoodha. Raammoo garaa raammoodha. Raammoo garaa raammoodha. Shintibeetii garaa shintibeetiidha. Shintibeetii. Shintibeetii. Shintibeetii garaa shintibeetii. Rajoo. Badaka ilmoo ji'a 5 garaa qabu. Badaka ilmoo ji'a 5 garaa qabu. Deemiti faarmaasii abbaa giddii dhaqiiti. Kiniina ilmoo si garaa baasu nyaadhu. Achiin jechuun. Faarmaasii abbaa giddii dhaqiiti. Kiniina ilmoo si garaa baasu nyaadhu. Ati dubartii si sala malee dubartiin saltu. Gara laafoo mara. Ati dubartiin si sala malee dubartiin saltuun jee barati. Dubartii si sala malee dubartiin saltu. Kanaafuu ati ilmoo si garaa jiraati. Dhageeffadhu, ilmoo si garaa jira. Dhaqiiti abbaa giddii bira dhaqii kiniina bitadhu. Deebiftee jechuudha. Wallaahi quba dutti. Abbaa abdii bira dhaqiiti. Abbaa giddii bira dhaqii kiniina bitadhu ati. Ilmoo dubartii garaa qabdaati. Akka sani ani bukkeera dhachuu Ilmoo dubartii, ilmoo dubartii garaa qabdaati. Ilmoo dubartii garaa qabdaati. Wallaahi wabillahi ati ammas dhiira kan ta'e quraana qabadhee si kadha, ati kormaa dajjaali. Qura'aan hundutti si Ati nama qunxurroo fi muxxee qabu, wallaahi billahi. Li'annahu namni qunxurroo fi muxxee ol biraa qabu hin yaadu. Sii galee. Ani wanni naafi Ati nama qunxurroo fi muxxee ol biraa qabu. Ilma haati ajaa. Ilma haati ajaa. Ilma haati takkaa paantii biraa jijjiiree hin beekne. Ajaa. Bakkee haadha keetii sadi. Qoshaashaa haadha qabu. Akkumaan gadhiise malee. Gannaati ibsi baddaa. Bukkee dhaltitee nuti Buqqeeta. gadhiiste. Us jedhi. Naafi Kaafaa muxxeedha. Ta biroo fuutee dhaltitee nuti agarsiisu. Egaa. Maate ajooytu takkaa paantii birraan jijjiiriin saniin siisalee si garsiisaa fi diikootu akkaan danda'uuf hin dandeenye si agarsiisa. Biraa guddannee jirra. Dhaqiiti ummaate ajooytu takkaa paantiin jijjiirratiin san fidiiti siisaleeti si garsiisa. Ilma Yaman irraa odoo Sumaaleen hudduu saltu. Dhageeffadhu fidi ummaa ta'e ajooytuu tagartee paantii takkaan jijjiirratiin saniin si salee si gammachiisaati fidi qotu. Quraana qaraalee jirra nuti, Quraana haafizul Quraana saalisu salaata salaati salliifne. Ummaa ta'e takkaa paantii jijiirrattee hin beekne saniin salee si garsiisaati. Ajooytuu ummaa ta'e ajaasanii si dhale. Dhageeffadhu, ati ilma haraamii bara, ati ilma haraamuuti. Faara. Ilma haraamuu. Wayitana quba nuti saltu, ati maali quba afaan qabdu kanatti himi. Wallaahi billaahi, ati ilma haraamuuti. Oromoo. Leenna'u ilma halaalii miti. Maaliif ilmi halaal bultii namaa keessa hin seenu? Osoo ati nama taate, dhageeffadhu, osoo ati nama taate, wallaahi billaahi, osoo ati nama taate, dubbii reefu reetii fi ummu firaa'ol san booda namatti hin deebitu ture. Birrii qabu. Dhageessame. Yoon Arsiidha. Osoo dhugaadhaan nama taate, dubbii reetii saniif ummu firaa'ol booda hin deebitu turte. Dubbii amma moosee naafiyyee jaaladha. Innaatu libdaanna beerri biroo ajaa keetii ofitti si kaleessiti. Naafin bar muka qayyaa bittee si qayyiftee, saandalii bittee sitti aftee, shittoo bittee sitti afuuftee, ajaa kee shintibeetii fiddee sirraa dhiitee, haala saniinis si horataa jirti. Amma dhufee miidiyaa gubbaa mana ibsaatitti illee ani naafi nan jaaladhaa, sirba baasa fi dhagaya naafi tiyya bareeddu eenyutu isinaaf gaa laqaaqaami wushaa yoshaa sagal ajaaya keessa. Ati dubartii ati jechuun kana la. Gowwaa laalame. Jechuun kana la. Ati jechuun kana la. Gara laafoo. Wallaahi mucaan kun annaatii san dhugaa rabbii ani mucayyoon sun obsa rabbii udaanu jirtaa jira seekaadhaa jirta. Beetii kanatti haasila. Ababa dhayitatti nama dhoofta seekaa dhayi dhayi. Wallaahi afaanitti si seekaadhaa jira. Afaanitti si Viidiyoo waraabaa jiru ila wallaahi. Wallaahi afaanitti si binta. Dhayi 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 dhayi. Wallaahi afaanitti si binta. Wallaahi seekaa dhayu seene gurbaan Harargee gurbaan keessa qabadha wallaahi gurbaan saree. Laala laala gara laafoo. Seekaa ila seekaa gurbaa dhokana. Gara laafoo. Seekaa olaala. Laala. Ati ammaa kana wallaahi jecha. Dhayi dhayi seekaa dhayi. Seekaa dhayi Wallaahi ati abbaan. ammaa kana. Jaartii dhabnaan inni seekaa dha'uu deemte. Ilmi namaa ሰው ልጅ የሚባል ምንም ሀማም የሚመስል የለም። Hin fakkaatu, waan hin fakkaanne naasee ila seekaa dha'uu seenee jedhi malee ilmi namaa kamuuyyuu shintibeetii ka fakkaatu hin jiru. Wushaa wushaa. Ati fakkaata, namni kaan illee yoo hin fakkaanne ati ni fakkaata. Ati ammaa namni kaan hin fakkaatu. Li'annahu ati ilma haraamuuti. Ilma haraamuuti. Ilma haati dhageeffadhu, ilma haati dogoggoraan paantii kaayyattee deesseera ati sii galee. Gurbaan guddadheera ni. Dhageeffadhu, bishaan kiyya paantii haateetirra bu'ee dhalatte ati haraamuudhaati halaalaan hin dhalatte bishaan. Dhageeffadhu, akkaan dhageeffadhu, seegaa kiyyaatitu paantii haateetirra bu'ee dhalatte malee ati seeraan hin dhalanne. Li'annahu namni seeraan dhalate bultii namaa keessa hin seenu. ልብድሃል ማለት ነው። ሸርሙጣ። Bultii namaa keessa hin seenu. Li'annahu ati ilma haraamuu ta'uu beelaan. Wallaahi. Haraamuu ta'uu beelaan. Paantii baafadhe jechuu paantii baafadhe ati mataa naa qabde haatee. Dhageeffadhu, ati ilma haraamuu ta'uu kee anaaf ummaan tee paantii tiyya dogoggoraan kaayyattee muxee si qabatte malee ati halaaliin hin dhalanne. Ati ilma haraamuu akkasitti beeku. Ati biroo ati gara laafoo kadiiri. Ati gara laafoo kadiiri. Dhageeffadhu, ati gara laafoo kadiiri obboleessa, dhageeffadhu. Ati ilma kiyya ummaan tee dogoggoraan paantii tiyya kaayyattee, dhageeffadhu, ilmoo gara si qabatte. Kanaafuu ati ilma kiyya ganaa kana booda gara laafoo kadiiri jaayaama abbaan. Walqixxeedha. Wanti ani naafi dubbachuu dhabeef maal inni beektanii? Wallaahi kiyyaa hoolaa kana tuffadhe. Kiyyaa hoolaa kana dubbatu. Haa haa gaaf kaan bar warqii na jalaa bade, warqii na jalaa tan jedhee mee jedhana, warqii Itoophiyaa 30,000, 40,000, si bazaa 100,000, warqii 100,000ti jedhee makiinaa dullatti mucattiin akka taatu taatee biyya Arabaatitti itti bitte takka jechuudha. Isii korkorsee asiin gaggaragalchee baadiyaa nagaa kaa dhaqee makiinan biyyee keessatti rakkadhu baatii 2 3 qaraqqarame achitti Afrikaa. Qasamal billaahi. Mee namni jedhana nama maaltu warqii isa godhee makiinaa biyyee baadiyaa keessa fidee achitti rakkisee makiinaa jala taa'ee booya kana. Makiinaa jala taa'ee achi taa'ee booya. ስለዚህ niqqeeno tuffadhee bira tirane. Gabaree akkanaa kana jechuudha. Tuffadhee ollaalee gadi ilaalee tuffadhee bira tare. Okay? Ammallee immoo akka carraa ani mana sanitti cufee bahuu hin danda'a. ምክንያቱም በጣም የተከበርኩን ሰው ነኝና haasaallee itti beeka waan ta'eef isarra hin ba'a ture. Maalifi isii warra koomantii kanatu gaafa namni osoma waan dubban callisee deemu akkuma keessatti nama madaaltan akka waan namni jechuu waan nama tokko ofirraa deebii deebisuu hin dandeenyetti. Kanaaf malee dhiisee biraa deema. ስለዚህ. Ani amma kan jechuu barbaade, Kadir namooyuu baatus akka Usmiyya faarsutti akkasitti hin fudhadhu ani. Akka ofitti amantummaa sammuu kiyyaati. Sijammar ijoolleen Arsii kun eessumaan amma afarsoo fi Usmiyya wanni itti bobba'aniif waan birooti miti. Xiqqishuu nama miidiyaa kanarraa keessa namni arraballeen ta'ee maalillee isaanirra diqqoo dandeettii qabuu fi diqqishoon yeroo bakka gara laafoo eessan uf jalaa dhabamsiifnee famous guddaa taanaa, bakka eessumaan gara laafoo uf jalaa buqqifnee famous guddaa taana. ስለዚህ ችግር የለም, fammasaachuu homaan jettanii fammasaa jirtanii, namni muraasni isin baratee jira. Gara laafoon amma booda mana keessan dhufu ziq jedhee gaddeebi'ee uf duuba gaddeebi'ee mana nama akkasii hin dhaqu jechuudha. Okay? Mana nama akkasii hin dhaqu. ስለዚህ hinaaffaa akkasii keessaa baya, walaa farsoon walaa Usmii illeen jechuu, hinaaffaa akkasii san keessaa gadi bayaa. Akka famous taata yoo barbaadan ana xiqqisuu ajandaa na godhadha. Ani amma karama kana deebi'a. ስለዚህ amma Kadir jechuun mee isinumaan laala, wallahi lazim Kadir jechuun bari nama የመጨረሻ hir'uu. Mee nama maaltu nama na live gubbaa gabbee niitii tan haga feete sii da'uu yoo didde, diqaalaan bukkeen isa ka meeshaan isaan dalayne, okay, mee isii biraa deeme ka biroo fuudhee dhalchee nu agarsiisuure inde naafi yoo taate, fakkeenyaaf osoma da'uu baattee akkanumattuu teette jechuu, osoma ilmoo akka inni jedhee ilmoo garaa isii dhaabbachuu didde, akkanumatti namni rasaasan irratti ol ajjeesa. Rasaasan jechuudha. ጥይት ናት, ታምራለች, quality qabdi, yoo haasoftu haasaa bareeddi, itti qoostii bar kan hoolaa gastii nama hundaa keessatti itti qoostii, bakka ina saaffaddi, bakka itti inni immoo dhaqeetuma achitti bu'a. ስለዚህ አንተ ለቃቃሚ የለቃቃሚ ልጅ ማለት ነው። Calqaba irratti akka taatu ta'iitii mataa kee kana sirreessi. Okay? Mataa kee kana sirreessi. Namni gaafa sammuu ofii kana sirreessee deeme waa hunda arga. Ati nama gastii hundatti bayyoo isii argu boo'ichuma mana hundatti usha. Gaafa Saudi Arabiyaa jirtan, anama mucayyoo ta'e nama qaan xureessuufi malee, gaafa Saudi Arabiyaa turtan eenyu si jalatti horataa ture naafi ka jedhu ani bareechee beeka, ati bareechite beekta. Okay? Laqaaqaami. Ufii maqaa dhiirsa irra jirta, tortoraa ligidaaya maqaa dhiirsa irra jirta. Okay? Ufii immoo kasi jalatti horatu nama birooti. Amma immoo akkati irraa booda beera fi hoolaa taate, Kadir na dhageeffadhu. Wallaahi laziim. Akkati irraa booda maa barreessita bada saree silaa waa barreessun, laa ilaaha illallah, waa barreessun maa isin dhibuu miti, astaghfirullah. Yaa kee mucatti garaa na nyaata bar, maqaa dha'uun barbaadu. Hagamitti dhuftanii qalaw gootan ushaa nama niitii teessa jalatti tolataa ture, ana Rabbii sihii isii bareechine beeyna. Isatii awwaluma iddoo gaarii agarsiisa hojii jiraadhaa malee, gaafa lamatti itti deebitu itti deebituuf mataa isii nyaatuufi shaarmuxitti ebolollee si bira dhufeemi, shaarmuxitti eboloo jililaa fi dabarsiteemi ee giggiminnaanu usha dhiira taanan dubartiin guuttee ta biroo fuudhi boottee boochistee mana hundatti.